Ita hibce gitu, riga riga tak gitu panjang rumi nama. Tullu! Siga! Dugada, yani Sena Oromo Nanno Kana Kesati filmi Roger Kabaka Mijetameda filmi Nojetame Kunimu Uga Baridana Kesumayu hali dalaga santi dalagani thatoni hali santi tabatani si akasumasi wanto to barbachi sate double surati filmi baye barida jadi ni kanin ilare bayar filmi kon akata amma dandolo kesato jetame thato to mutano qabne kata jetame ni ambaye na titoler filmi warata jetan editorota balesto to baye mutano qaban kanu jetan cala baye filmi na gamachi seda an filmi na kana tasumayu no jetama de adem be magala kana kesa thame chut kana fan filmi chi baye na gamachi se filmi me dama surati baye sammo ko baye mi te wanjru de wona sanati mira addawan tu daga matre amma kana je da bayyisun awulfatu yi male filmi mi da mai shura filmi baye addata ebi mira na magan male humnawul hawata gaddisisa bosisa kofarsisa filmi ojeta meda kana ku baye baye na jaji fadda filmi kana ka filmi amma romo to ko an filmi de mi da mai jelo kana jira filmi amma matilala to ke satti takka amma kana na to le arke sin beko filmi romo amma ojeta ma kesa filmi mi da mai baye kana wati to loda kankena tele wonten kaso kanjela ndaw sar kesuma magala dambidollo kesatte magala hamma kana fagatte handura oromia ra hamma kana fagatte jottura hamma kana fagatte hamma kana jottuma shefa yena tetole amanus amanu batus yero filmi kana jalkamni qarshi kudan qofale kan borsaw kesatre amanu isu dandes garo kunno gade okobi fi leki wogade ra leki fachudan mallaka murasa walitti qabani filmi kana kesetti bo abay heddut ture hato yumale filmi mi da magafa nipsu wan hinjirre kesetti wanti jiru umame chuni danda sababi sas magala den bidullo kesetti filmi ojje chumiti sura bareja kaunille inulfat malif hala magala den bidullo magala gudditti oromiyarra fagenye sen qaddun wontoni filmi ittin hojjetani alli sa mijeta miti yechu halam mijenne ke setti wonti mun gafa hojjetam an isura fujechu tanab sababni sas hoji bare dan kun hoji mi dagan kuni halaka na kindaye sirna e bagunsa wayin baya jaib si feddu ke sa isa to ko dechu da adaf safan ummata kenya baye ke setti kamulati daga ge jiru da nis mi damni aloda amma kana ma to akan yi daji jale da muji uga da moso ko ummamu to kuma ofta umu waldanu ebuf hawi alota kana kan ofke sit kabate jiwante debi kana simo kabate yate jir jide itamane uga bonan denda e filmi mi dama euro jal kabati magala ke nyi sitti akata kana no jita munsa sadar ka kana ragumsa ana ko hozon tani ummata magala dan bidollo godina kana jale jirani heddu bon sera gamuchu gudan mutti dagani sabi tevi midama fi filmi midama jedu kana fi dola nan kaba jechuda arraqi gudan chitami ibba afkangeda guya ibba kana gawkotin gamuchu hin safaramni gamuchu danga in kanu tinatti dagama tatota filmi kana ratir matanif qarshi tokko in gaffala wonto ta heddu de gersa fi humna kenyan kan to wajen raji fakkachu danda namuti tokko wonto ni filmi ta wajen garman gawo
geenyu isaanii itti fakkaanni turre namoonni nutti qoosan tokko tokko turaniiru. Sanarraa ka'ees yeroo waraabbii fiilmii kana adda addaa deemuttis manumatti fiilmii kana waraabnu irrattillee namoonni amantaa nurraa qabaachaa ture jechaadha. Namoonni deeggarsa gochaa turanis turaniiru. Namoonni deeggarsa hangoonni tokko tokkos turaniiru. Namoonni akka shakkiitti dhuguma kan hojjetanii bakka hanga'u jireenya yaala jiranis jiru jechuudha. Walumaa gala fiilmii miidhamaa gaafa ibsu fiilmii dhiphina guddaa keessa ba'e bu'aa bahii guddaa keessa ba'e of keessa darbaa kan irratti guddate miira namaa hawwachuu danda'e miira namaa hawwachuu irra darbe namoonni fiilmii qila daawwatanii gadi ba'anii yaadota adda addaa laachuu irratti illee dhugaadha. Baay'ee kan nama gammachiisudha jechuudha. Miidhamni hojii guyyaa guyyaa keessatti hojjennu keessattis kan nu mudataa ooludha. Eenyuun iyyuu kan mudachaa ooludha. Miidhamni baay'ee kan nama barsiise iddoo namni jiru kan nama hubachiisu akkasuma ergaa gurguddaa kan dabarsu jedhee fudhadha. Akka hojii artii tokkootti miidhamni baay'ee kan nama ajaa'ibsiisudha. Maaliifin barnoonni inni uummata kanaaf kennuu danda'u wanti ijoon ilaalamuu qabu isa haalli immoo inni ibsuu danda'u wanta qabatamaa kana ibsuu danda'u wanta uummata kana keessa jiru ibsuu danda'uun wal bira qabne yoo ilaalle baay'ee wanta hafee jedhamu kan hin qabnee fi baay'ee fiilmii nama hawwachuu danda'u ta'eeti kanan yaadu'an. Anaaf wanti baay'ee ulfaataa ture otoo bajeta tokko hin qabaatiin bajeta duwwaadhaan muuxannoo tokko malee dargaggoota muuxannoo hin qabne shaakalsiistee gara hojii kanaatti fiddee isumaayyuu barreessaa akkasumas daayireektara taatee piroodiyuusaras taatee hojii kana qindeessuun baay'ee waan ulfaataa ture. Otoo deeggarsa hin qabaatiin meeshaa fiilmii hojjechuuf barbaachisu tokkollee otoo farkaa hin qabaatiin uummata hubannoonsaa dhimma artii irratti baay'inaan hin jabaanne gidduutti hojii kana galmaan hin gahaa jettee ka'uun kee gaara guddaa baachuudhaaf dugda kee mijeessudha. Miidhamni egaa karaa baay'ee ibsamoodha kan inni danda'u jechuudha. Artii safuu duudhaa aadaa fi seenaa uummata Oromoo ibsuu keessatti illee diraamaa miidhamni kun illee hojjetamuun isaa egaa baay'ee kan nama gammachiisu ta'uu isaati. Qabsoome egaa keessa darbamee yeroo eebba isaatiif ga'ee uummata Oromoo duratti agarsiifamu illee kan baay'ee nama gammachiisuu fi nama hawwatu ta'uu isaadha. Bakka guddinuma afaan sana yaadanii walitti gurmaa'anii dhufanii hojjetanii sadarkaa kanarra gahan jechuudha. Isa kanaafi fiilmii miidhaman irratti yeroo jammaramu irratti namootni baay'een hojiinillee hojii kana keessa seenanii erga gara waraabbiitti galanii boodallee kan dhuguma wanti kun galma gahaa jedhaniirra namoonni dhiisanii ba'an jiru. Kan andumaallee dandamachuudhaan maal jechuudhaan fiilmiin kun asirra gahe isaallee fiilmii rakkoo guddaa keessa gahee dhufe sadarkaa kanarra gahe jedhee ibsa. Baa tokko yoon baachuudhaaf ka'ee miidhama tokko miidhameetiin sana booddee miidhama sana booda ba'aa sana yeroo buufadhu bu'aan achi keessatti an buuse sun galma egaa jireetan tilmaamachaa kooti. Miidhamni immoo waan baay'ee of keessaa qaba. Rakkoo bu'aa bahii baay'ee qaba. Dadhabbii baay'ee qaba. Gatii baay'ee nama baasisa. Waan humna kee ol yeroo baattu hin miidhamta. Kanaaf anaaf dhugaamatti miidhamni miidhamana jechuu hin danda'a. Kan na guutee fi kan inni itti gammade gara fuulduraatti illee dhimma kanarratti barreessaa fiilmii kanarraa wanta guddaan akka eegamu kan irratti calaqqisiifamedha. Fiilmii gaariif fiilmii bareedaa ilaalamuu qabu jedhanii fudhadha. Yeroo achi keessatti bu'aa ba'ii gocha ta'u sana keessatti miirri daawwataa maal fakkaata? Yeroo inni tokko miidhamu isa deeggaru sana utuu bira jiraateeti akka dha'utti akka kanaatti yeroo isaan fudhatanii bo'aa gammadaa
akakanati rozan dabarsan of course wan akase ani baye nati tole filmin kun baye wan baye ne gamachi rayal qaban wan akase ne kunne ka godina kanat godina qedon legat himu gale dem bilo lati kopay ya chun sa wan jije be fun qabuda arti orom office gay gudda tabate de yada kakot baye kanamati tole da baye kanama hawatu de yada kakot baye ne gamachi sidir wanto qawaso keenya keessatti jiru faana waan ol qabatoof yachuudha wanti namni baqa suspense ta'ee yeroo laaluun arge anis filmichi jalqabeen maxxumurra tiyyachuudha yeroo baay'ee ta'u sana dhaqqamura sonnan taayinatti fakkaata filmicha keessan ture ani yechuun dandeessa baay'ee namatti tola baay'ee keessa nama dubbisee hojjetame waan ta'eef baay'ee namatti tola daawwattoonnis ta'ee jechuudha onne guutuun kan ilaallee fi filmichi baay'ee kan ofitti nama hawwatudha walumaa galatti filmicha ibsuudhaaf jechi na hanqata baay'ee miira addaa keessa galaniiti keessumaayyuu takka lapheen isaanii ol jedha deebi'ee immoo hin bu'a akkasumas immoo maaltaa kan jedhu miira keessa galanii hamilee guddaadhaan kan isaan daawwataa turan dhugaa dubbachuudhaaf miira daawwattootaa ibsuuf ummati magaalaa Dimbidolloo galma guutee guuteellee irra darbee dhaabbachuudhaan haamilee gaariidhaan teessumas aganuudhaan lafaa olkee harka walitti rukutuudhaan jaalalaaf. Dhugaa dubbachuudhaaf sirna eebbaa kana gaafan ilaalu jechuudha. Hawaasni akkaataa inni itti miirri hawaasaa baay'ee kan nama ajaa'ibuudha. Iddoo nama gaddisiisu jira, iddoo nama gammachiisu jira, iddoo nama kofalchiisu jira, iddoo barumsa qabu jira. Sana keessatti miirri hawaasaa yeroo itti iddoo teessumarraa achi ol ka'u akkasumas miira gammachuu isaatii akka itti ibsu dhabu jira jechuudha. Baay'ee namatti tola. Kan inni waggaa baay'eetti hidhamaani fiilmii kanarratti uummata amma kana yaa'e jedhee yaadne hedduu yaa'e. Fiilmichi immoo fiilmii bareedaa akka ta'e immoo komeentii adda addaa dhagaan jira. Naa hedduu nama baay'ee inni eegee itti gammadeera fiilmii kanarratti. Uummatni inni kaan himimmaan isaa caasee kaan immoo yerootti lafaa ol ka'ee ilchaa gammachuu addaatiin miira isaa ibsaa ture anis akkaataa itti natti dhaga'amu akka yaaduun olitti jechan ittiin isin deebisuun qabu kun gammachuu guddaatu daawwattoota irraa natti mul'ataa ture. Miira daawwattoota yommuu ilaalu wanti baay'ee laphees cabsu yoo jiraate uummataati kottaati na eebbisaa jettee waan ta'e gaafa inni si abaaree galudha. Nuyi garuu abaarsarraa baraaramneerraa uummanni nu eebbisuu dhufe dhugaamatti nu eebbiseetu gala jedhee tan fudha. Amma fiilmiin kun agarsiisa beekumutti namooti tokko illee taa'umsa isaaniirraa tuun ba'een miira gammachiisaa ta'een miira hawwataa ta'een amma dhumaatti daawwatanii xumuraniiru. Yeroo fiilmiin sun illee xumuramutti gammachuu isaanii baay'ee ibsanii jechaadha. Eebba fiilmii miidhamaa kanarratti namoonni baay'een namoonni hin eegamne ol kan argamanidha. Yeroo kanatti immoo miirri isaanii baay'ee kan namatti toludha. Haalli isaan fiilmicha yookiin immoo taatee wajjin kufanii ka'an baay'ee nama ajaa'ibsiisuu fi fuuldura dirree haamilee kan hojii aartii keessatti haamilee guddaa ta'uu kan danda'u. Uummanni kun miirri isaan agarsiisaa turan jechuudha. Kana qofa osoo hin taane hojjettoota fiilmii kana taateewwan fiilmii kana baay'ee bifa ho'aa fi bifa cimina qabuun jajjabeessaa turan. Kana booddeellee hojiiwwan haarawaa uummata kana barsiisuu danda'u hojii aartii jajjabeessuu danda'u akka hojjechuu danda'an kan jajjabeessaa turan ta'uusaati kan nan hubadhe. Hirmaattoti hamma oltu irratti argame waan ta'eef abbootiin jiraattotni magaalaa barattoonni hamma daa'imatti xinnootti humnaa ol baay'atanii waan argamaniif inni kun addan taasisa. Akkasumas iddoo nama gaddisiisutti himimmaa coccobsuudhaan lafa nama gammachiisutti immoo ol kaanii utaaluudhaan gammachuu isaanii mul'isuudhaan baay'ee bifa adda ta'een ajaa'ibsiifannoo guddaadhaan uummati kun waan fudhateef. Miira dhaggeeffattootaa yookaan daawwattootaa kana ibsuun baay'ee natti cimaa
kesakotin esunya ia degar orang dapat guna nanti. Dawatun jalkaba angkat murat, mitu hutda kesat. Gidu-gidu tille namun ni mitu sani, ini mani of kalenderu. Ikanafan wampera asin jatuh dandau, umatah demi dorlotin, mitam dijal lah tapi. Isakani nomoga magalat orangnya kan ni bro demne iru agar sisno. Adu Dewi Umata akan wajin lalat. Kamu ada tin, kamu jalan latin, kamu dinner datin, kamu sabutin, kamu ulfinatin. Karena kau fokus yang tadi, akan dubat inolit. Minam ni gaya hidup tapa tu, tak ada argam akan yadut. Film ini dama arti kan afan akasumas juruf jering hawasa Umata Oromo kudisbu kesati gaya budakap sabab insasi. Halli skripti sastanan, halli tahun ni tino jatan istanan, gudina afan orang mukjiz tiga ulan agap. Sebab insas, halah lokoda yokan afan orang mukjiz kimdaye. Jecuni filmi mida makjiz ti ibsa manijiranizi afan orang mukang gudisuda. Aci kesetis tahun ni filmi kan kesetis tiho jatan mutanno yokan mutanno filmi hujjecu hal abani jumale akatan thay thay gay isanif kena min hujjatan. Ada nama ajaibul. Karena kesat ti, tahun ni asyik sejiran ni le. Kudina arti umat orang mubori itu dia cura. Egeri TV, gaya budak kan tabatan. Hujir gara-gara kesat ti le kan rumah tani. Hujir arti afan orang mubu senap juta umat orang mubu tisan. Film ini dia makan kesat ti toko jalan ni kan egalan ni. Graful grati ciminafi. Jadi nak apa ni ni arti umat orang mubu tisu kesat ti. Kode ulana kau jadiin. Abda da. Film ini dia makan ni. Namun tak kalian satu ujic cuda ani, garu pansa nak kisah garu iya sudah, dan detikan apa hati kita ani, alat dipasangkan mau isi jejak. Sekarang ini namun tak daripada kita mekan lekan abuda, inojenna, ujic cuda ani, afansa ni kudus sudah, afan orang kudus sudah, fikir kau masa kudus kisah tekanome. Gagoni, godina kini kisah jero. Jalala artif kagurra kanke namun hidun ufani itu kanisan dah wadani kanaras barum saya dora kanisan arga tani jatura darga kota magala kini kesejaran kanale way arti umat oromo bersiswa kadang dauleti kanen uba curande akasuma segadar gakoni toko toko kanen kasanile kada tau saat jatura uga wasa kanen kesejur. Ifa gode akau awasi pun kisah topilar wang gode argamiji filmi mida makanafi akatan mitipsu Dawiti da Dawiti umat orang muci. Filmi mida menjeru kuni warakan ra ada kantasisu uga kapatama nama unduma berakan juru bahasa mulisulati. Jualnya ro arti gudang kesannya kajuru. Ibsera, afan orang mungkin gudisai ena yada filmin wan afan orang mungkin kau bekang bayi ni juru filmin kunis bayi arti orang yang orang mungkin kesaja jelas tu, cara kesisun denda filmin kun ada kan nanti teh filmi bayi gas kau teh umurun dendes, kan? An kerana teh geni nanti kan umuran filmic, baka bayi suspense nak boleh, karena wan thada saat asis juru nanti gas kau teh umurun dendau berbesas bayi kan tinggi si baca tu. Film ini dama arti apa orang mahu kudusuk kesati. Film itu orang kan jiran kesa terkafi banyak anda double agar full rati. Malah ini kesuma arti orang mahu keragam film ini banyak gerguar banyak jadawan turut ilalca awas ni film ini irritik aku fasha lese rachu sunda dama film ini dama kesuma akaku tu orang melayat siofulan ni darbesimu kesuma dambrolot. Ilal c filmi kau yang itu juta, wara am filmi kan orang itu yang terjuta je, iya tuan. Malah ni, filmi yang lupa ikan itu orang ni faham juta wara ala nama muda kapitara budak kawan nama muda dan diri ada kawan bakal. Nama filmi jatuh akan nama ada tular. Garu wara, hawas ni jolle sa kesa, anak aku tu iri otak kesa jolle wajin berat jolle wajin kuda de filmi kan orang jatuh sani. Ilal c ummani berang kau filmi rati. Fashalaya rabak, walau magelati, filmin afan orang mungkin nujudamu akaran deu, ganas terkafir kuda garafulrat, garmaj yaramik uakaran deu,
kanai rawat ini filmi mira mara kanan tu kute. Mak kuni filmi ni mira macam kuni, orang no orang miak esatte kesu mama gada dan mirollo esatte kan kanan roh hujat mimi fana gapa madala upai je kan walga tu udah jual. Kesu mama jualan ni orangmu, magala kan esatte kan hujat ni, uto amal le usah hujat ni. Baik je kan kanan cari hujat tu kan dah tahu saat ini, akas mama semua filmi kanan roh hujat mera baik je kan cari udah jual. Amal le dia badan ni usah hujat ni baik je nanti tola. Lugada. Artin orang muh gana garbaji tikam gudeta deh muda. Ia ada ni kesumaiu kopesiton ni filmi mida makoni. Karena ia ada ni kopesun isani. Yutikade tikade filmi afan orang muh kesumaiu nanu dan bidoloti. Ugada kakaruta namu ta bayi daf kakak umsa woi uma. Mida ni arti umma ta orang muh kesati. Gaya gudang, kata artis kerful darurat tentar kampaci saja itu ya. Midam ni derga gota bor arti umat ormo fudan ide mudan dan ormi aku macir. Derga gonde kun arti umat ormo budi suka sakti hujibat lau jujuran dau aman taja bengkau. Kamperan filmi kanarat di afar ormo tu dubatama jerenya ormo mulisa. Aduh, ada umat ormos, amat yang mulusuf ya lingkup amijra. Kanaf, malum makin nyerati. Coba tu orang terdan dauda jadi tempat. Bagi net soler, filmi kan nyerati rumah cungko. Ani, wantu ko kaider beri cur. Filmi kan kesati. Ilmano romotif, kini umat romotif. Ani filmi kan nyerati, gay udah tu kul, guma ciri, nenipsa. Karena terima cukup di rumah, bayi yang kemudah, anak akan tersitilah film ini sangat jual. Toko gambar cuma menjelang itu nanti agama, arti orang mau budis sudafi, gay, anita baju kabulasi, bau kabulasi, gambar cuma menjelang itu nanti agama, bayi yang gambar cisa. Film ini amat jual, tak ada gambar. Adaf arti Kenya all ref bila hajar kena nerat gay akadar kegoda kot akalami kot bau kot anggama cukup dah nterkam. Sekarang ni kerana bila mini ani ti artis itu jadi jejak. Sekarang anggama cukup dah nterkam. Ujikan nerat ti hema cukup ti aku maju dah meh rojal kebati regani bica rojal setani ilkanu fitin zofatani. Inat dah jitu, bayi aku merigani bicara sunjel kapat tu waktu kalau tu murarati miaruh tiada merigani bicara sunjat. Oji kan anak terima cuci di bayi bayi gemuk cuci dia tu nanti raga gemuk cuci huna oli kesi kau tiga gemuk cuci dia nanti raga ibsun saya bayi nak kisah. Filmi kan rati anggaliti fajar baru beresa bi direktera filmi kana erko unde bayi anggaliti fajar baru. Dembi dulu kisah ini ada kan? Ume nunusa sabi daraja kan? Ugasa dif jeshan ini kan? Ujian di filmi kan arati isanggalit dif acur pada. Lama farat mu namu ta filmi kan arati thato to unda sani galit dif acur pada net abe adu ratun jari ni. Oleh ujian jalan itu kuni filmi sana nojiu jatun sani isgalit dif acur pada. Mata magara dan bilau lundum a orang biak garang macam ni garis tiap cuma berbar. Wan cuma tadi akap bade. Namota ni agar arti kena telefon amalut ada dekam. Amalut sana cuma dende. Di kanar ujara kanupsak abu ujara kanutuar abamei. Erga walak kafagi bura kan ICD ujara kanan cuma hopsa. Hopsan rawat cura. Opsan ibu dan namu tak kisahkan opsan berkebun sudah maju cula, pada tu mata udah. Kecite filmi kena fakatu. Munis nama artinu boleh. Sederka kena rangkan lagi boleh zikir. Erko di bayi yang kena tifa daya cah. Namu ta lima arti kena. Yerawara bidak mana sani dan nuka baju dan. Namu itu kutu kulle aman tamu rangkawan ini namu itu kutu kono. Ima arti kanatif mana sahaja nilai nunggu disan, misha nu berbanun, tuan nu fijaman,
akka ammo rabbii waraabbanne yeroo waanutillee mana nu gadhiisanii namoota akkasittiin nu gargaaru dhugaadha. Jarri mataan isaanii maanneen aartii ta'anii afaan Oromoo guddisuudhaaf jettullee aarsaa guddaa kaffalamaru jechuudha. Waan namoota akkas akkasii kana baay'ee galateeffachuun barbaada jechaadha. Egaa diraamaa kana keessatti namoonni galateeffachuu barbaadu. Duraan dursa namoota diraamaa miidhama kana keessatti hirmaatanidha. Kana malees egaa barreessaa fi daayireektara diraamaa kana akkasumas ittaanaa daayireektara diraamaa kanaallee gamanumaan galateeffachuun barbaada. Kana malees uummatni Oromoo diraamaa kana daawwatee akka diraamaa miidhamaa kun akka addunyaatti illee akka beekamuuf geessaa gochuu akkasumas irratti argamee illee haamilee garaagaraa nu kennuudhaan kan nu jajjabeesse baay'een galateeffadha. Barreessaa fiilmii kanaa baay'iseen galateeffadhaani. Akkasumas taatota as keessatti yeroo isaanii gubanii yeroo isaanii aarsaa godhanii aduudhaan aduu osoo hin jedhinii yeroo keenya gubate osoo hin jedhinii yeroo isaaniitti kennanii fiilmii kana akka inni fiilmii kana ta'ee argamu kan taasisanii hedduun galateeffadha. Itti dabaluudhaan immoo magaalaa keenyas magaalaa Dambiidolloo namoota fiilmiin kun akka inni sadarkaa kanarra ga'uu fi deeggarsa gurguddaan hedduun isaanii ni jiru. Seektarii mootummaas ni jiru, namoonni dhuunfaa ni jiru. Isaaniinis osoo hin galateeffatiin bukkeen darbu. Uummanni eebba fiilmii kanarratti argaman jiraattonni magaalaa kanaa naannoo hawaasaa haamilee taateewwan fiilmii kana hojjetaniif ta'uu laachuu isaaniitiif baay'ee guddaa galateeffadha. Kana taasisuudhaan barreessaa fiilmichaa Hirkoo Hundee akkasumas immoo gargaaraa ta'ee kan hojjete wajjiniin fiilmiin kun akka uummata kanaaf barsiisuu danda'u barnoota kennuu danda'u kan waliin hojjetan Ijaaraa Taaddasaa baay'ee baay'een galateeffadha. Kana malees immoo taatota fiilmichaa hundi isaanii hojii ga'ee isaanii beekanii haala bareedaa ta'een haala quubsaa ta'een kan hojjetanii baay'ee kana booddeerree hojii bareedaa hojjechuu danda'u waan ta'eef baay'een isaan galateeffadha. Walumaa galatti taatota fiilmii kanaa galata guddaa amma kanaan jedhamne keessa jira. Bu'aa bahii kana hundumaa ilaalcha hawaasa keessa jiru hin ta'a jedhameetu itti yaadiin ejjennoo mataa isaaniitiin amma dhuma isaaniitti gahuu kanaaf isaaniitiif baay'ee baay'ee baay'een isaan galateeffadha. Keessumaa barreessaa fi daayireektara fiilmii kana baay'een dinqisiifadha. Taatota hunduma isaanii nan galateeffadha. Hojii tokko hojjechuu gaafa kaatu bu'uura jalqaba wanti siif ta'u jira. Hojii kana keessatti bu'uura naaf ta'uudhaan haamilee walitti horree wal kakaasnee eenyummaa Oromummaan keenyaa nutti dhaga'amee xiiqii godhachuudhaan aartii afaan Oromoo keessatti coba xiqqoo tokko hin daballa jedhee kaka'umsa guddaa keessattuu hojii kana keessatti ga'ee guddaa baachuudhaan ga'ee adda addaa barreessaaf daayireekteera akkasumas taatee hojii kanaa bifa piroodiyuusaraatiin dugda isaa irratti gaara guddaa baachuudhaan hojiin kun akka galmaan ga'uuf ga'ee guddaa kan taphate obboleessa koo yoon jedheen qaanfadhu Hirkoo Hundee addatti galateeffachuun barbaada. Qaamni kamiyyuu qaamni mootummaas qaamni hawaasa kanaas namni Oromummaadhaaf yaadu wanti addatti beeku qaba jedhee yaadu. Nama umriyaan dargaggummaa keessa jirudha. Boriif illee dachee kanaaf uummata kanaaf akka Afrikaatti illee gumaacha guddaa gochuu danda'a jedhee naman yaadudha waan ta'eef qaamni nama kanaa jiru hojii hojjechuu barbaaddanis bifa kamiinuu adireesii isaallee barbaaddanii waliin hojjechuu akka qabdan dhaamsa kanaan dabarsaa. Sanatti dabalachuudhaan maatii koollee dabalatee uummata Dambiidolloo hojii kana keessatti akka nu galma geenyuuf yaadaanis ta'ee tajaajila garaagaraa nuuf gochuudhaan deeggarsa adda addaa nuuf laatanii hojii kana galmaan ga'an addatti galateeffachuun barbaada. Galatoomaa Horaa Bulaa Gadaan Quufaa Gabbinaa galatoomaan jedha. Ani jalqaba kanan galateeffadhu Waaqa waan danda'amne hundumaa
nu dandeessisee yoonaan nu ga'e gargaaraa daayirektaraa fi piroodiwsaraa ta'uudhaan hojii guddaa hojii kana keessatti hojii ga'ee guddaa kan taphate ijaaraa Taaddasaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf taanaan otoo inni hin jirutee hojiin kun galma ga'uu hin danda'u. Salphaamatti ani ijaaraa ibsuuf na rakkisa waan ta'eef ijaaraan nama guddaadha. Ilma Oromiyaan bor artii keessatti nama cimaa tokko qabdee tan abdadda. Dabalataanis taatonni hojii kana keessatti hirmaatan hundi qarshiin tokko otoo hin kaffalamiiniif fedhii fi xiiqii artii uummata Oromoo guddisuuf qaban qofaadhaan hojii kana keessatti humna isaanii, yeroo isaanii, beekumsa isaanii aarsaa gochuudhaan dadhabbii guddaadhaan artii uummata Oromoof gumaacha waan taasisaniif isaaniifis galata guddaa galchuun barbaada. Namoota deeggarsa nu godhan hunda tarreessee fixuu hin danda'u. Garuu keessumaa uummata Dambidolloo kallattii adda addaadhaan deeggarsa barbaachisu hundumaa nu godhanii hojiin kun akka inni galma ga'uuf deeggarsa waan nu taasisaniif maqaa artii uummata Oromootiin galata guddaa galchuuf hin barbaada. Kanarratti duraan dursee karaa hundumaa kan nu gargaare Waaqayyoon guddisee nan galateeffadha. Akkasumas daayirektaraaf barreessaa fiilmii kana guddaa galateeffachuun barbaada. Keessumaa immoo taatota ta'anii ga'ee isaaniif kenname irratti kan hojjetan dheebuuf beela obsanii rakkinaaf gidiraa obsanii keessatti iyyuu jechoota mooraalii namaatti bu'an sammuu namaa kan tuqan dandamachuudhaan hamma dhumaatti obsanii hojii isaanii kan hojjetan yeroo isaanii aarsaa kan godhan. Isa xumuraa kanan galateeffadhu. Namoota akka hojiin kun galma hin geenyeef akka inni karaa tafuuf qabsoo adda addaa taasisaa turan baay'ee galateeffachuun barbaada. Sababiinsa xiiqii fi kutannoo cimaa nu keessatti uumaniiru waan ta'eef isaaniin galateeffachuun barbaada. Kanaaf dhaamsi koo inni xumuraa aartii uummata Oromoo kan guddisu nama Oromoota waan ta'eef wal qabannee aartii keenya kana guddisuudhaaf hundi keenya yoo akaanu galatamaa jechuun barbaada.